Jirtu fayyaa keessanii ani jira galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatan isiniin jecha hordoftoota kiyyaa har'a baay'ee tokkoon gammadee jira jechuudha. Baay'umaan gammadee jira. Innis maaliif gammaddee naan jechuun keessan hin oolu. Egaa wanni nama ani gammachiise isinis hin gammachiisa jedheen amana. Garuu immoo warri aartanis hoo jiraattan warri waan ani gammade kanatti aartan jiraachuu dandeessu. It is no problem. Sinii galee maal gammaddee akkanatti kan ingiliffa siyaasofsiisu kun maalidha jechuun keessanis immoo oolaa hin qabu jechuudha. Ani har'a wanti na gammachiise maal seetanii egaa akkuma yeroo darbe siyoosiin kiyyas na jalaa gubatee ture. Siyoosii waraqaan itti fudhadhu jechuudha. Sinii galee waraqaa darban kan ittiin darban fakkeenyaaf guyyaa itti madaalliin kennamee xumuramee egaa madaallii san darbuu koo kanan beeku waraqaa sana naa kennan jechuudha. Waraqaa san immoo ishii malee fudhachuu waan hin dandeenye abbaan miliyoonni jalaa gubee ture jechuudha. Yeroo sanitti baay'een aaree baay'een gaddee ture. Baay'umaan ofitti gaddee ture, baay'umaan ofitti aaree ture jechuudha. Egaa dhaqee gaafadhee jennaan jechuudha maallaqa hamma xiqqootu itti bahe ishii san waraqata sanitti egaa 5,000 dura kan kaffalameedha jechuudha. Kana fakkaata. Har'aaf garuu ani argadheen jira jechuudha. Sinii galee akkamitti argattee jechuun keessanis hin oolu. Egaa oduuwwan tokko iyyata wayiituu hin barreessin. Sababa badeef osoo hin barreessin waraqittiin gubatte sun bakka buutee naaf kennamtee gana baasii waanan baasuu qabu waan xiqqoodha waan ta'eef ishii san baasee haala saniin siyoosii kiyya fudhadheen galee jechuudha. Baay'een gammadee jira dhugaa dubbachuuf ta'anani baay'umaan gammadee gammachuu keessa darbee tanan wanti isinitti taasisu wallaale jechuudha. Eessamee nutti argisiisa baaqii yaada sabaadhaa warri naan jettan jechuudha. Kinuuti as keessan ol kaa'ee jechuudha. As keessan ol kaawwadhee seeraan jechuudha. Kanan ol kaa'ee egaa kana fakkaata. Kuni waraqaa yeroo kamiyyuu akka leenjii fudhadhe yookaan immoo akka inni kana siyoosii kana duraan qabu kun immoo haaromsuuf nama gargaara jedhee hojjedheen ture jechuudha. Waggaa 9 haa ta'u waggaa 10 har'aatis haa ta'u ani akka haaraatitti barachuun nan barbaachisu kanuma haaromsiifadha jechuudha. Kana fakkaata. Egaa kamiidha siyoosiin jedhamu kun kamiidha jechuun keessan hin oolu jechuudha. Siyoosiin jedhamu isa kana jechuudha. Isa kana. Inni kun immoo waraqaa abbaan miliyoon sammuu na jalaa gube sana jechuudha. Ishiidhaan fudhatama ture. Garuu immoo akkana haala akkanaatiin na jalaa bade. Uffata waliin na jalaa miiccame. Maal gochuun danda'a jedheeni ture jennaan egaa maallaqa guyyaa ishii san fudhannu jechuudha 500 kennineet waraqicha san fudhanne 500 san kenneetiniin waraqicha san fudhadhee galee kaleessa mootu kana naaf kennan jechuudha. Kaleessa waraqicha san kennee fudhadhee tanan har'a immoo dhaqee kana fudhadhee galee siniin jedha. Hordoftoota kiyyaa baay'een gammadee jira. Warri egaa kanumaaf jecha biyya Arabaa piroosesiin nutti guddatee deemuudhaaf jenne jechuudha. Yeroo tokko kinoo waraquma tanaaf jechuudha waan baay'ee keessa galaa. Garuu waraqaan kun eessattuu ergachuuf jechuudha barbaachisaadha. Kinoo na harka ga'ee jira. Wanti na harka hin ga'in paaspoortii kiyya qofa. Paaspoortiin kiyyas karaarra jira. Isin immoo akka isin beektanii egaa rabbuma naa kadhachaatu mana yaadadha isiniin jedha. Maaliif waraqaa kana baafachuudhaaf jechuudha. Baafachuudhaaf waa hedduutu ta'e garuu haa ta'utii darbee argachuun koo hedduu na gammachiisa jechuudha. Hedduu na gammachiisa. Kana fakkaata hordoftoota kiyya kanuma isinitti argisiisafini. Paaspoortiinis egaa dafeeti as chokkaayisa jedhamusa waan ta'eef galmaa'een jira.
akkasumas iyyatas barreeffadheen jira rabbi galannaa ga'u nan dinne jechuudha warri iyyata barreessuus waajjirri na keessummeessee naaf barreessee jira jechuudha iyyata ani mooyyuu haala saniin egaa koppii waan hin qabuuf galmaa'ee si fanaan jedhanii jiru as chookkaa'eedha guyyaa naa dhufetti immoo isinitti himuu nan danda'a jechuudha akkuma kinuuf yoo isin kiyas naasirraa innis naasirrata jedhee abdiin qaba yoo paaspoortiin kiyya harka ga'ee karaa imalaasittiin deema jechuudha egaa imalli kiyya jalqaba duubatti ni alaa deebi'ullee imalli kiyya lammaffaa milkaa'uu danda'a hin beekamu namni yeroo tokko yoo kufee yeroo lammataatis hin kufa jechuu miti namni bakka kufe sanii hin ka'aa jechuudha ani har'a waan qormaata kana keessa darbuu dide jedhee naan taane akkanattiin akkana ta'ee dhiisee iddoo wayii ga'uuf akkanattiin hafee kanaafuu jedhee bakkuma san taa'u osoo hin taane wanta irra deddeebi'anii argachuu danda'anii jechuudha yeroo tokkoon wanti itti milkaa'an kamiyyuu hin jiru irra deddeebinee gaafa yaalle gaafa xiiqiidhaan kaane bakka garaa keenyaa gahuu akka dandeenyu jechuudha kun hunduu egaa qormaanni hedduun irra geessan keessaa baay'ee narra ga'e keessaa viidiyoo 2 yookaan 3 isinii gadhiisuun oolu ishii sun xiqqoodha viidiyoo nan hojjedhu baay'ee xiqqoodha maaliif anis oduu guddisuu kana baay'ee hin jaaladhu isin akkanumaan odeessiti yaa maal naan jettu malee ani nama akkasitti oduu odeessuudhaan beekamu miti haa ta'uti garuu namni akkuma beekutti nama hima mitiire hundi keessanuu akkuma na beektanitti na himtanii rakkina hin qabu isin jecha har'aaf gammachuun koo kana fakkaataa gammachuu kiyya kana na waliin qooddadhaa shaashambaa ittiin jedhaay naa gammadaa walumaa galatti naa gammadaay isinin jedha egaa walumaan jirra jechuudha nan deemamoo hin deemu kanallee walumaan jirra yoo ergadhus wanti isin dhoksu hin jiru yoo deemus wanti isin dhoksu hin jiru jechuudha maaliif jennaan wanti badaa ta'ee too isin dhokatu hin jiru jechuudha kana fakkaataa horaanuuf bulaay jiraadhaa ulfaadha